Xiqqoo maallaqa fixeetiin karaa kanatti asiin achi deemaa ooluu kana dadhabeetiin bar manooliinis akkasitti anatti hammaatte. Kanaafiin achumattiin kilaasii takka kireeffadhe. Hayyee. Achitti achiin taa'eetiin maallaqa si gaafachuu barbaadde tanaafi. Tadeen gattee fudhatte turuu fixxee hayyo. Ayi, maallaqni ammaan tanaa ni dhaabbata. Wooma agartee bittee fixxaansa. Laa, waan inni harkatti maaf hin bita. Hayyee. Woomaan itti nyaadhuu fi kanuma kanaan hin bitadha. Noolii karaa kanaa karaa tokko jalluun narraa fixee hoo. Mee dhaabbugaa birruma jechaa taates birrii tanasaa birriin amma dhabamtee jiruun biyya teenyaa tunis qaalotte. Abbaa keetiin hanqa dhufuu eegaa dhaabbugaa mee gisee dhufan sii gaafadha. Ee laal abbaan kiyya kun. Ee maallaqa kana laal namaan kan nu beeyte. Hayyee. Akkasitti ati itti xiqqoo na gaggaafadhu gaa. Hayyee ati ittiin Atummaan dubbatin keessa anaa. na Haya anaas sii gaggaafata ittiin dubbatin ati anaatu gisee inni dhufe sii gaafata. Magaalaa tana gabbee. Hayyee. Hayyee mee ati achi deemtee maallaquma nyaachaa hin ooline. Bar barnoota kanaatitu laal kitaabaa bitachuun hin fadhaa. Waa meeqaan bitachuu fadhaa beektee maxaafni kun qaaliidha laal amma qaalaweeti. Hayyee. Maxaafa kana gisee inni bitadha jiru kunoo maallaqa guddaa sanumaaf hin bitadhee kanatti hiraara malee waan biraatiif miti. Kalaas abbaan kee egguu dhufeen sii gaafadha. Mee barnoota jabaadhu barnootuma kanaan nama baasa. Ee haa bar barnoota kana qajeellotti yoon itti jabaadhe malee ammaan tana. Haalli jiruutu bara amma xiqqoo hanqatee jira. Ee laal namni keenya osoo barnoota qabaate akkana gajjee ilaamu hin jiraatu. Akka keetii kun silaa jiraate. Silaayin? Akkanatti hin turtu gaa siraayeen dubbii egeree jaaniimi. Ee bar silaayin tun dubbii egereeti. Ee itti jabaadhu laal barnootatti. Ee bar itti jabaadheetiin amma xiqqoollee taatu waan nu fura jeetiin. Ee inshaallah rabbi nuuf haa godhu. Ee inshaallah rabbi nu haa godhu. Hayyee. Akkasiitiin jaa bar amma kunoo. Kalaas abbaan kee egguu dhufeen sii gaafadha. Haa egaa mee dhufu jira kara jira haa dhufu. Laaqanaafuu amma fiigaa dhufa. Xiqqishuma hafe haa dhufu. Eeggadhu. Haa obsi dilaa'u numa obsanii Hai, hanqanii. salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Hai, wabarakatuh. abbaa ilmaan maal mataa mammartanii jirtan maal haasa'uu jirtan maal taatan? Dhuftanii isin Ee ani amma dalaga irraa dhufu jira ka dadhabe kana. Akkami? nagayaame. Fayya akkami gurbaa barnoonni akkami? Abbaa barnoonni qofaadha. Hayyee. Xiqqoo. Maal ree maa mataa mammartan maaltu maal ta'e? Maan taane Hayyee. gurbaan kee maa qarshiin fadha jee birrii xiqqoo takka ni fixe. Ha? Qarshiin fadhaa maallaqa. Qarshii. Ee Wayi qarshii. Wayi qarshii. Wayi qarshii. Qarshii maantu mataa na dhukkubsitee? Haati adda barbaadu, ilmi adda barbaadu. Wayi qarshii. Tadheen gadda itti kennine akkam godhe? Wayin bitatee fixa haa. Bikki jiru tun magaalaa teenya keessa hin jiru. Ijoolleen namaa waa bitatti jee waa bitatuu fadha. Maali wanni inni bitatu? Waa hedduu bitata haa. Kitaabaan fadha jaa, waan adda addaa nyaataan fadha jaa. Macaafa jaan san bitatta? Ee haa bar sanumaan Macaafa, macaafni maali gurbaa? waan xiqqoo irraa dallaalanii bar waan irraa qaqqaraan tokko. Kitaaba jedhi. Ee Kitaaba kitaaba. irraa qaraan. Ee kitaaba laa. Akkas jee haa. Hayi. Hayyee mee waan sanillee gurgurtan. Kanaaf mee. Maal gurgura? Jeetiin dhorku jira. Horma sanillee haa tokko keessaa gurgurtan. Amma yoo qarshii horima sanuu gurgurree itti kennine eessatti barachuu barbaada inni maal asirraa miilaan deemuun barbaadu? Miilaan karaa fagoo kana deema. Kunoo uummanni akka wal lolaa odduu tana nurraa du'ee. Makiinumaan haa deemu. Amma inni achitti mana kiraa fudhachuu barbaade na fakkaata. Akkasii Akkasii gurbaa. abboo? Ee Manni kiraa meeqa? manni kiraan Qarshii 800 moo 900? haa qarshii 2,200. Ha? 2,200. 2,200. 2,200. Wayi wayi. Manuma kiyya galiitii irra wayyaadha. Ganama farda keenya san kortee deemta. Isa irra wayya. Fardaan yeroo hunda barachuu sii wayya malee 2,200 baatitti hafaruu Sannaa aanuu ta'e soodama kaanne. Macaafa ati jettuu fi kitaaba maal kitaaba ati jettu san haa bituu fi qallaba kee. Kana hunda kafalaatillee Bara akkasii miti abbaa kiyya. Amma fardaanis gijee nana siikee achi dhagetti hayyee waamee kana dura qaraallaa. Fiiguus dhiisi fardarra maallaquma kanneef karaa kanaas lolaa jira. Booda du'ee tanamaatiif garaan nu oowwee booyurra maallaquma horuma san gurgure kanneef achumatti kireeffatee achuma qara'u. Maalirraa atiin jeeteeti. Tama si bira jirtu san xiqqoo san itti kenna haa horii maal gurguraa miti. Antiyyaan kan Tiyyan kennu. kan anti. Anis tiyyan kennu itti kenni haatis. Ani kan abbaa akkam jaasa inni kun. Abbaa ta'e kannaan maallaqa. Maaluma warra kan kun maallaqa adda kaatani. Maal jette koo? Waan jenneer xiqqoo atiis laalte jallachuu jidduu waa xiqqoo. Akkasii waliin naa ijaara. Hangam takka feeta isa? Hangam takka feeta isa? Hanga qarshii 10,000tiif kana. 10,000? Maal dukkaana naa dhaggaadda? Bunnoonni kun bar jabaadha. Yoo kana baratan malee bakka nama jiru kanaatiitu. Qajeellu jabaadha laa. Way way 10,000 way 10,000. Waa qarshii tanaan mataan na dhufu. Haati taatu qarshii 2,000 kenni jetti. Sooqiddaa fi sukkara shunkurtii hin geettu jedhan 2,000. Inni taatu 10,000 gaa barnoota 10,000. Shunkurtaan abbaa takkaa qarshii 10. Qarshii 10. Rakishaan sirraa fudhatu jira masluufa kiyyaa barate. Way way. Qotii dachii gatii sannuu qotii shunkurtaa baaftuu hanqada mana magaalarraa bitannu siin jees hin dadhabne. Saabba. Bishaan ni qabna. Abba. Dachii teenya kan waa hunda magarsite. Umma. Laal ka amma tiyyitan akka tana laaqinaadha. Tiyyitan xiqqoo waliin naa laalaa kana. Haya gaa ati tee dhiifadhuuti tee haadhuuti. Anas sii kenna. Waa 10,000llee siin arguuti kuma akkana shanii jaallee hanga Ittuma guutuu. afuri mallee iddoo taate siifiin barbaada. Egaa gadi buusuun dirqamaami. Laala itti ol guutee ka waa xiqqisha. Laal garaanis nuti asii quubneen nichiin biyyeel akkasi dhumattee ijoolleen yuunivarsiitii Amaaraa sanuu Wayi haadha tana. Itti guddiseef laala garattis nu quufu. Bar barnoonni ammaan tanaa bar nu nyaatte malee ni nyaata yookaan. Haya gaa ana sii barbaadaati. Haa barbaada. Mee maraafuu haa. Amma isin lamaanne hanga sanii manumanna eegaati. Hayyee deemaati fidaa fi kotta. Amma dhufaati mee. Huccullaa bitatu. Qaabaruutu hin qabu. Moo shaanta guurrattee akkana itti achi geeffatte. Silaan shaanta guurrate akkana tanaan hin dhufa. Ah wayi garaa haadha lafa. Hayyee mee. Hanga abbaan maallaqa naa laalee dhufu gabbeetiin saayiba kiyya tokko faa waa'ee barnootaa gaafadhee dhufa. Ijoollee saayiba keetii san bira dhayita? Bira Ni dhageetiin. turta moo daftee turta? Laa waa xiqqishumaan dhaabbaddaar. Hayyee kalaas maallaqa tokkoon si kenna. Kuduraa waan laaqana nu godhuun bittee dhufta. Abbee qotee ennaan didee dhaabu. Hayyee taa'e kaamee hanqaawwaa si kenna. Maallaqa tokkoon si kenna. Kuduraa waan laaqanaan isinii godhuu naa bittee dhufta. Laaqana godhanna. Hayyee. Yee ilma koo. Hayyee mee deebiin akka inni haa. Hayyee. Madaati. Bitaa qophaa'aa. Isaan isinii bita. Dukkaana warra Khadiir kan waan isaan qaba. Amma guutaa irraa bitan isa. Hayyee. Achuma dhaqa. Hayyoo hayyoo deebi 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 gaafa eeggachaa. Karaa gaafa eeggachaa deema yaa. Hayyee. Yalla. Ummaan jiidhuun taanii kanuma maallaqa qabanii kan hin dandeenye. Gugumaan deemne deemee koo. Badhuun gungumne. Dheeroo gurbaan kun garaan kun akkana na babbade dheeroo. Khayrii rabbi haa godhu. Eessa kute dheeroo ture. Abballeen maallaqa barbaada kute. Inninis ture waa bitii dafii koo jennaaniin. Yaa rabbi khayrii godhe. Garaa waa dhabe kun sada jaane. Kun akkanatti hiraara yoo ilmi biraa gabbee. Yaa rabbi nagaan naa biti. Yaa rabbi nagaan naa bitime. Uummanni rasaasa dhiisee kunoo ijaawwan nyaachuu eegale. Gurbaan kee kun tokkoffaa ba'a malee. Maashaallaa jechuun beekani. Yaa rabbi nagaan naa bitime. Rabbi ija namarraa na hambise. Yaa Allah. Adi. Mucaa maal taate? Hai, bu'aa maal taate? Sadi. Mucaa maal taate? Waan taane. Maal taate ree maaltu si argate? Waan taane waan ati naan jette illee irraanfadheetiin dhufe. Si tumane? Nan tumne. Si hudhane? Nan uune. Maal taate ree? Waa takka hin taane. Ai, Nama biraatiin na tume. Maal waan dhuydee dhufte? Waa takka hin dhuyne. Alla balaan na qabatte usme. Yeroo abbaan tokko eessa jirattiin bilbila birraa. Halo. Maallaqa maal barbaadda gurbaan maallaqaa hedduu fayyadaa fi hoomee baasana qabata gurbaan akka jaa dubbii dadhabe. Eedda fi hoottu. Abbee dhufu jira. Kayaa maaliin si deema? Haadhumaan dhagoon. Haadhumaa miti. Duuba maaltu si qabata? Waa takka. Waa takka dhukkuba obaasa dhufete. Maal taate? Waan taane. Mucaa maal taate? Waan taane. Mataa keessa si tumane? Nan tumne. Si hudhame? Nan uune. Duuba maal taate? Waan taane. Duuba maal kana baratte? Waan taane. Fayyaa sin argineen amma? Bar waan taane. Dhukkubsattee na argitee fite? Mucaa mee kee ol kuti as ciisi mee. Eesaan dhaqasa? Unoo asuma ciisi. Mee eessa? Unoo as. Basattee ayittee dhufte? Mee? Mee koo as gachiisi. Asuma. Ay balaan na qabatte. Bu'aa miila kana jala si cabsane? Maan taane? Maa dhaabbatuu dadhabdere? Maan taane laa? Barurkaa fixatte? Mucaa maal taate? Waan taane. Wanti hundi uumamaan fixaa? Farshoo baanan san dhuyte? Dhuytee dhufte? Maallaqa saniif barbaaddaa? Mucaa maal taate? Taayyee bilziginna. Taayyee bilziginna. Taayyee bilziginna. Taayyee. Maqaa farshoon maqaan taayyee? Bilziginna. Taayyee bilziginna. Taayyee yaa bilziginna. Dhiiroo maqaan farshoo maqaan bilziginna. Taayyee bilziginna. Taayyee bilziginna. Maraatee deebi'e gurbaan. Bilziginna. Maqaa farshoon bilziginna. Bilziginna. Taayyee bilziginna. Taayyee. Taayyee. Eessa jirtaa gurbaan? Hokkufee qaansi bilbila gurbaan dhukkubsatee du'u jira. Wallee maraatee dhufeessa. Taayyee. Kun akka jedhame taayyee bilziginnaa jedha. Bilziginna. Way balaan na kute. Eessatti gurbaan akkana godhu wallaale. Bilziginna. Dafii kottu. Taayyee. Sadi. Taayyee. Way way gurbaan maal ta'e? Gurbaan taayyee bilziginnaa taayyee bilziginnaa taayyee bilziginnaa. Maal goota gurbaa? Taayyee. Ma Bilziginna. maal wanna taasisu kun? Taayyee. Bilziginna. Maal jinniin bilziginnaa fi taayyee taasisu kun? Maal taate gurbaa? Bara akkasii Sababa jabba. dhamaa kuma oole. Maal taate? Bara akkasii jabba. Gizeen ifinummaa bu'een bita jeela qote. Hayyee Akkasitti taayyeen na arke. taayyeeni. Bilziginnaa jee. Hayyee Ogguma san na seenan hin beekon. kami kan seenu kun? Ani taayyee. Taayyee. Kan Way taayyee. bada taayyee. Ah beekee bada. Si nyaatte bada. Si nyaatte dura si nyaatte. Taayyee si nyaatte. Sheekatti waamu? Ha? Laa. Sheeka si waama? Iyyaamin. Haakima si geessa? Nan geessin. Haakima malee hin bahu. Nan geessin ati. Maaliin baha? Taayyee. Ha? Taayyee. Taayyee taayyeen baha? Taayyee. Hay. Taayyeen taayyeen baa kun dhageesse. Taayyeen kun kan. Taayyeen taayyeen hin bahu. Taayyeen taayyeen hin bahu. Taayyeen taayyeen hin bahu. Sheeka finnu? Sheeka maal itti finna badal? Ha? Sheekayyoo inni nu harkaa ba'a. Maali yoo taate maal? Maali wanni itti himu? Jawaar Mahammad jee. Amma fiigaa kuta qilleensarra Jawaar Mahammad. Jawaari moo qofaan baha? Waan biraa moo maqaa maal itti dhoofu? Qeeroo. Ha? Wayi nu harkaa fiiga? Lafa qabnaa mi nama dila kanaan ollalleen hin jiru soota Jawaar itti jee. Qeeroo qilleensarra kuta Jawaarii fi qeeroo. Amma yoom si arge wanni kun? Yoom si arge? Taayyee. Otoo karaa deemte moo? Taayyee. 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 Taayyee Yaa maal taayyee. farshoo san immoo? Saree si haa nyaattu taayyee. Taayyee kun. Balaa sitti haa. Anabbe haatiin beektu. Rabbi isa haa nyaatu saree isa. Maali wanni si nyaatu? Maal? Taayyee. Ha? Taayyee. Nyaata hojii nyaatte? Taayyee. Ati kaa maqaatiin natti dhufe. Maqaatiin naan jette san itti dha. Ha? Eeyyo! Ha? Taayyee. Taayyee. Ha? Eeyyo! Taayyee. Qeerroon nu fagaate taayyee. Maal itti waamama? Maalitti waaf? Jawaar Mahammadin itti yaamee dhufa. Wayi gurbaa, wayi gurbaa. Gurbaa maaluma godha? Taayyee. Taayyee. Bishaan kun taareera Jawaar qaba. Mee Dhiisaa dhiisaa. Laa. Kanaa miti. Bishaan hin bahu? Hin ba'u. Yaa sheeka waamnu. Hin waamina. Burcuqqollee ta'u akka taayyeen itti dhugutti hin ije. Hai. Taayyeedhaan. Laa taayyee miti. Taayyee miti. Dhiisaa dhiisaa. Laa. Eega dawaa dide haa. Eega dawaa dide. Itti yaami jara. Yeroo. Hin yaamina. Eenyu waam? Dhiisaa dhiisaa. Yeroo. Tokko hin yaamina. Guddichatti waamnu? Jawaar Mahammad. Jawaar Mahammad. Joor! Taayyee. Taayyee. Joor! Laa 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 taayyee. Hin baata. Hin ba'u. Joor! Nimba. Nimba. Hin baata. Nimba. Joor! Nimba. Baata. Nimba. Joor! Nimba. Joor! Qotteessaa isii haa ari'u. Akkana mana. Osoo isaan jiru sodaatan. Maal? Maal hin dabba? Maal? Maal naa bitee si ije? Maal naa bitee si ije? Hai. Hin binne isa? Hin binne. Taayyee biroo amtee dhufte. Alhamdulillah. Rabbiin galanne haa ga'u. Am taayyee. Amiin. Maqaa Jawaariinuu taayyeen bahe. Maal? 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 Jawaartu dhufee bar. Jawaar maal ta'e? Jawaartu dhufee taayyee ariini. Taayyee kam? Biltsiginnaa ariini. Ajaa'ibaa mi'arra. Akkam? Baga qoricha argine qoricha biltsiginnaa fi taayyee baga argine. Biltsiginnaa kam egaa? Maal beeknaa miti. Simatu odeessaa biltsiginnaa fi taayyee jedhee eessatti waa argiteetti duraan? Nama akka barate. Abbaa murteessaa maallaqa boo isaanii hojii wal taate. Isaan kam? Biltsiginnaa fi. Bar wajjin oolu. Gizee itti na ergite sanii. Wooma takkaatitu akkanumatti gizee fi dukaan dhaqe. Taayyee numa jaan hin beekoni. Saniititu akkasitti akkanuma na laaleera akkanuma na laaleetuma. Eessa keessaa si laale? Ijuma keessa akkana na laale makanaa keessa. Ati maal laatta ija jaraan laalanii? Ija isatti biyyee. Dura laaltu osoo isaan sin laalin. Ani eeguma na laaleen. Anis akkasitti firaan dura buruja fuudha jeetiin firraa laale. Si fuudhan. Na fuudhan akkasitti. Buruja si fuudhe. Isa haa fuudhan. Ariita baafne amma. Baafne amma dhabama isa ta'e rabbi isaa dhabama. Amma booda. Hoo. Taayyee sin argu kuni taaliidha Jawaartu itti tufe. Jawaar kammee? Jawaar Muhammad jecha dhageette abbaa qeerroo kana dhugi. Eessa dhufe? Dhugi ati as dhufe. Amma booda taayyee yoo si arge si si baqata. Biltsiginnaanis si baqatti. Kuni dawa nullee ni dhuyinaaf. Dhuga jechuudha. Ani dhugee bara. Dhuyitee? Haaya. Isa duraan qoofeedha. Ana duruu nan argitu. Jawaar maddii deemaati. Ammaa fi maallaqa isaan sii barbaadee dhufaa qarshiisan. Haa fayyuu jedha. Fayyita? Odoo qabee harka odoo namichi natti kennu isin natti himnaan taayyee biltsiginnaa jennaan waan kana beeka. Budaa isaa beeka gannama seennaan nama keessaan bahu wanni. Fakkii fi isaanii tokko. Taayyeen baantu gassi seennaan si keessaan bahu wanni onnee si xuuxee dhiiga si xuuxee onnee si xuuxee lafa si hambisa wanni. Amma baafne bakka sirraa. Rabbiin galanne haa ga'u. Taayyee kam egaa dura abba? Taayyeen ati hin beektu. Eessa qote? Televizoona keessa si garsiisa gaafa biroo. Isa kana siin jee gurbama fokkataa sani. Ka afaan jalla. As dhufee kutee sanni amma? Asmaan dhufa as Jawaartu dhufa. Oromootu jiru. Oromoo. Ka barattootatti waan arge murteessee barattoota hidhu kam akka keetii barumsarraa si ari'an sani isaan sani sitti agarsiisa ati hin beektu. Gurbaa fi ati uummata kana hin beektuti. Isaajiniin. Uummata biltsiginnaa taayyee jedhu bade baqatu. Ittiin dhiyaatan. Sababaan barbaadu barnoota kee fedha. Kanaafuu amma qarshiisan jaarsana kennu jirutti harkaa wali jedhe isatti dhaqaati. Haya hanga saniiti manaan bahin. Manaan bahin. Keessaa kutanii? Maaltu si duraan asee? Taayyee fi biltsiginnaa itti hafa. Taayyee fi biltsiginnaa. Anumaa jaa? Atumaa jaa bara siin. Gurbaa kiyya? Akkasii horkisiisee taayyeen har'a. Taayyeen kunneen. Mee ka'ee rafi jala. Ka'ee rafi. Jala musiibaa. Gurbaa kiyya. Ciisi mee firra. Akkasii horkisiisane. Yaa Rabbi musiibaan itti habuusu akkatti horkaa sirraa yaasee taayyeen musiibaa Rabbi itti habuusu horkaan isa kanaa yaa'u. Ciisi rafi mee rafi. Jalaa rafi mee xiqqishe. Hanqabbaan ka'ee dhufu. Taayyee kan baantanii. Qawmaree fi hamtu sanii rafi hamma dubbii dhiisi.